jaalatamtoota imaltoota garee qophaa'inaa. Egaa kallattumaan gara leenjiitti hin dabarachuudha. Leenjiin keenya madureen leenjii keenya guyyaarraa keep trying yookaan immoo yaalii kee itti fufii jedha. Keep trying yookaan immoo yaalii kee itti fufii. Madure gaariidha. Madure gaarii fi barsiisaadha. Egaa madure kana jalatti qabxiiwwan baay'ee kan laallu jechuudha. Wanti tokko hojjechuu yoo barbaadde maal gochuu akka qabdu? Wanti tokko barachuu yoo barbaadde maal gochuu akka qabdu? Wanti tokko ofii keetiif gochuu argachuu yoo barbaadde maal gochuu akka qabdu? Kan irraa barannudha jechuudha. Of fooyyessuu yoo barbaaddan maal gochuu akka qabdan? Kan irraa barannudha jechaadha. Wantoota armaan olitti dubbadhe kan hunda raawwachuudhaaf wanti tokko hojjechuu yoo barbaaddan, wanti tokko barachuu yoo barbaaddan, wanti tokko ofii keessaniif gochuu yoo barbaaddan yookaan immoo of fooyyessuu yoo barbaaddan yaalii keessanitti fufa. Yaalii kee waan barbaadde sana waan hin qabneef yookaan immoo waan hin arganneef qofa hin dhaabin yookaan immoo addaan hin kutin. Ammas yaalii kee itti fufsiisi. Yaalii kee addaan hin kutin. Fiigaa yookiin immoo atileetii ta'uu yoo barbaadde, yoo waan tokko jijjiiruu barbaadde, yoo jireenya kee fooyyessu waan tokko jijjiiruu iddoo tokko irraa gara iddoo tokkotti sokkuu abbaa qabeenya ta'uus ta'ee wanta barbaadde tokko jijjiiruu yoo barbaaddan, ulfaatina kee hir'isu yoo barbaadde, wanta xiqqaa waan ulfaatina kee kiiloo keessan hir'isu illee yoo barbaaddan, mana barumsaa keessatti qabxii guddaa galmeessisu illee yoo barbaaddan, dhadhannoon isaa guddaadha. Dhadhannoo isa guddaan, dhadhannoon isa maajikii ta'e waan an barbaadu hangana argadhutti yaalii kiyya ittiin fufaa kan jedhudha jechuudha. Waan an barbaadu hangana argadhutti yaalii kiyya ittiin fufa. Addaan hin kutu. I keep trying until I get what I want. Egaa kun dhadhannoo namoota milkaa'ooti. Namoonni milkaa'oon yeroo hundaa yaalii isaanii itti fufsiisan. Nama milkaa'aa yoo ta'uu barbaaddan, akka namoota milkaa'oo ta'uu yoo barbaaddan yaalii keessan itti fufsiisa. Yaaltanii addaan hin kutinaa. Yeroo tokko yaaltanii addaan hin kutinaa. Kufaatii yeroo tokkootiin booda irra deebiidhaan yeroo hagam tokkoof waan tokko milkeessuudhaaf yaaltan. Kanaaf fakkeenya kan ta'an namoota hedduu isaan irraa haa barannu. Kanneen akka Albert Einstein, kanneen akka pirezidaantii Ameerikaa Abraham Lincoln, akkasumas immoo nama yeroo jalqabaatii fi ampoolii hojjete. Yaalii yeroo dheeraadhaan booda, yaalii irra deddeebiidhaan booda kan milkaa'an warroonni kun. Namoonni milkaa'oon yeroo hundaa yaalii tokkoffaadhaan booda osoo hin ta'in yaalii yeroo hedduudhaan booda milkaa'uu kan danda'an, iddoo barbaadan gahuu kan danda'an. Kanaaf atis waan iddoo barbaadde gahuudhaaf yaalii yeroo tokkootiin booda hin dhaabin. Gaafiin kan ta'uu qabu amma kufaatii yeroo tokkoffaatiin booda yeroo meeqaffaadhaaf yaaltudha. Irra deddeebiidhaan yaaluun barbaachisaadha jechaadha. Namoonni milkaa'oon yeroo hundaa dhadhannoon isaanii maalinni? Yeroo hundaa nan yaala, nan danda'a kan jedhudha jechuudha. Waan barbaadde galmaan gahuudhaaf sammuu kee yaala nan danda'a jedhuudhaan yeroo hundaa saganteessi. Waan barbaadde galmaan gahuudhaaf yeroo hundaa yaala nan danda'a, ani guddaadha, ani cimaadha, ani nan danda'a, ani wanta hin dandeenye hin jiru jenneetu maal gochuu qabna jechuudha. Yeroo hundaa sammuu keenya saganteessuu, yeroo hundaa sammuun keenya nan danda'a yaada jedhu akka of keessatti qabatu gochuun baay'ee barbaachisaadha jechaadha. Ilmi namaa gara addunyaatti yoo dhufu sammuu baay'ee cimaa kan ta'e, sammuu waan hedduu jijjiiruu danda'u, sammuu waan guddaa raawwachuu danda'u kennameeti kan garana dhufe malee akkasumatti miti. Ilmi namaa guddaadha, ilmi namaa cimaadha, ilmi namaa wanta tokko jijjiiruudhaaf humna qaba. Sammuun keenya seelii hedduu irraa kan uumame. Seelii yookaan immoo
niyuroonii hedduurraa kan uumame. Akka saayintistii yookaan immoo saayintistoonni akka mirkaneessanitti seelii sammuu keenyaa inni tokko humna faabrikaa yookaan immoo oomisha tokko uumu humna hagas tokko qabaayedha. Kanaaf hundi keessanuu maal qabna jechaadha. Hundi keenya namni tokkoon keenya maal qabna jechuudha. Faabrikaa qabna yookaan immoo oomishaa qabna faaktarii qabna jechaadha. Garuu wanti guddaan faaktarii kana akkamitti fayyadamuu akka qabnu beekuudha jechaadha. Kunis immoo yaalii keessa kan dhufuudha jechuudha. Gaaf tokkoon osoo hin ta'in irra deemuudhaan yaaliidhaan milkaa'inni kan dhufuudha jechaadha. Yaadadhu ati ni dandeessa. Hubadhu ofitti amani. Ofitti amantummaa qabaadhu. Yaadadhu yoomiyyuu abdiin kutatin. Never ever give up. Yoomiyyuu abdii kutachuun hin barbaachisu jechuudha. Jireenya keessan keessatti. Tarii namoonni tokko dogoggora hojjedha jedhanii too yaalii isaanii kadhiisan jiran. Dogoggora hojjedha jedhanii yaalii isaanii kadhiisan. Dogoggora inni guddaan an dogoggora hojjedha jedhanii too yaalii isaanii dhaabudha jechaadha. Namni dogoggorra hin jiru. Dogoggoruun carraa waan tokko baruu, carraa waan haaraa tokko beekuu nu kenna. Kanaafuu dogoggoruu keessan jaaladhaa. Dogoggoruu keessan appirisheet godhaa jechaadha. Namni yoo dogoggore malee waan baratu waan ta'eef jechaadha. Garuu immoo wanti fafeen maal inni dogoggora hojjennirraa barachuu dhabuudha jechuudha. Kanaafuu dogoggora hojjechuu mala yookaan immoo karaa yookaan immoo carraa waan haaraa ittiin barannudha. Garuu irra deddeebiidhaan yaalii kee itti fufsiisi. Yeroo fiigdu yoo kufte ka'iitii fiigi. Yeroo hojjettu, yeroo waan raawwattu, waan tokko raawwattu yoo kufte achumaan kuftee nafin. Fiigicha kee ka'ii ta'u akka haaraatti eegale itti fufsiisi yaalii kee. Waan tokko jechuudhaaf yoo barbaadde yaalii kee itti fufsiisi. Mataa keetiin akkas jedhiin ofitti nan amana. Ani cimaadha. Ani milkaa'aadha. Yaalii koo ittiin fufa. Kana raawwachuu nan danda'a jechuudhaan sammuu keessan guutuun barbaachisaadha jechaadha. Yaalii kee keessatti yoo kufte achumaan hafuun hin barbaachisu jechuudha. Akkamitti akka kufte madaaluudhaan, akkamitti akka kufte ilaaluudhaan, hubachuudhaan irra deddeebiidhaan yaalii keessan itti fufa. Namni ampuulii kana yeroo jalqabaatiif hojjete, ampuulii amma ibsaa argannu kana yeroo jalqabaatiif namni hojjete, yeroo dheeraadhaaf maal godhe jira? Yeroo dheeraadhaaf yaalee jira. Ati mana barumsaatii ari'amee jira. Ati yookaan barumsi galuu miti osoo manni barumsaa irratti ijaarame sii galuu hin danda'u. Kanaaf gali jedhamee jira jechuudha mana barumsaa irraa. Haadha isaa qofatu maal jettaani ture? Ati cimaadha. Ati beekamaa taata ganaa. Ati baay'ee cimaadha jettee jajjabeessite jechuudha. Kanaaf namni kun yaali isaatti fufe jechuudha. Yeroo hedduu yaala jira. Yeroo 999 yaala jira. Yaaliin irra deddeebi kun milkaa'ina yeroo ammaa addunyaa irratti ifaa akka argattu taasisee jira jechuudha. Kanaafuu isinis kufaatii keessan isa jalqabaatiin booda yeroo meeqa yaaltu? Irra deddeebiidhaan yaaluun barbaachisaadha milkaa'uudhaaf. Namoonni kamiyyuu yeroo tokkoon kan milkaa'eef hin jiru. Milkaa'inni bu'aa irra deddeebiiti. Irra deddeebi'ee kan yaalanii milkaa'a. Kan nuffe garuu milkaa'u. Wantoota hin mijanne yookaan immoo rakkinoota si mudatan, si qunnaman keessatti carraa haaraa hubadhu. Kanaafuu yaalii keetti fufsiisi. Yeroo baay'ee rakkinni jira jechuun furmaanni jira jechuudha. Rakkinni yoo jiraate carraan haaraan jira jechuudha. Akkuma daldaltoonni lamaanni
kampanii Amway Amerika keessatti argamu yeroo jalqabaati jechaadha. Namoonni kastomaroonni yookaan immoo maamiltoonni isaa 4G oomisha isaa waan baay'ateef oomisha irraa bituu dadhabanii, namoonni lamaan kun immoo taa'anii maal godhan jechaadha. Maaliif oomishni keenya gurguramne? Maaliin sababni guddaan jedhan jechaadha. Yeroo maamiltoonni isaa wanta 4G gurgurte jedhanii isa kassan, innis oomishni kun kiyyaa miti, namoota birootu na fakkeessee kan raawwachaa jira jedhee too yeroo mormisanitti malli furmaata isaan kaa'an maalinni direct selling industry yookaan immoo sirna gabaa kallattii diriirsuu ture jechuudha. Kanaafuu sirna gabaa kallattii diriirsuudhaan yeroo ammaa beekamtii guddaa ta'e jira jechuudha. Osoo rakkoo sun jiraachuu baate sirna gabaa kallattii jedhamu kun hin jiru ture jechuudha. Kanaafuu rakkoo yoo jiraate yeroo hundaa furmaanni jira, karaan jira, carraan jira jechaadha. Kanaafuu yaalii keenya daawwachiisnu. Wantoota hojjettu hunda keessatti qulqullina hojii kee waan dabalaa deemuuf yaalii kee addaan hin dhaabin, yaalii kee itti uffisiisu. Namni irra deddeebiidhaan yoo yaale maal godha? Hojii qulqullina qabu hojjeta. Perfekti ta'a jechuudha. Praaktisi meek maan perfekti jedhu faranjoonni jechuudha. Irra deddeebiidhaan yoo yaallee perfekti ta'a jechaadha waan tokko irratti. Impaayirri Roomaa yookaan immoo gamoon Roomaa gaaf tokkoon hin ijaaramne. Kanaafuu yaalii kee ittiin addaan hin kutin, yaalii kee itti uffisiisu jechaadha. Yaaliin barbaachisaadha. Yaalii itti uffisuudhaaf fakkeenya salphaa eenyuudhaan fudhannu? Daa'immanaa fudhannu. Daa'immanni daaddiidhaan yookaan immoo miila isaaniitiin dhaabbatanii deemuu hin dandeenye ilaaltanii yoo ta'an jechaadha. Sirriitti hubadha. Ni dhaabbatu, ni kufu. Kufanii nafan achumaan dafanii ka'u jechuudha. Namni guddaan yoo rifatu isaanii rifatan guyyaatti yeroo hedduu kufu. Yeroo 20-30-40-50 tarii yeroo 100 ta'uu danda'a. Maaldhaaf kan irra deddeebiidhaan kufan? Dhaabbatanii deemuudhaaf. Hawwii isaan dhaabbatanii deemuudhaaf qabaniif. Yoo kufan boru dhaabbatanii akka deeman abdii guddaadha kan taasisan. Yoomiyyuu abdii guddatan. Irra deddeebiidhaan ni kufan garuu miidhaman. Garuu ka'anii fiigan. Garuu ka'anii dhaabbatan. Amma kufee lammaffaa immoo irra deebi'ee ta'u hin yaalu jechuun dhaabbachuudhaaf hin yaalu jedhanii ta'u dhaabbachuu isaanii dhiisan. Ni dhaabbatu, ni kufu. Daa'imman irraa waan guddaa baran. Hawwiin isaanii keessa jiru maalin kufaatiin itti dhagahamu? Hawwiin isaan keessa jiru, abdiin isaan keessa jiru gaaf tokko dhaabbatanii akka namaatti harka lamaan, harka miila lamaan dhaabbatanii akka deeman maaltu jira jechuudha? Sammuu isaanii keessatti jira jechuudha. Sammuu isaanii keessatti dhaabbatanii deemu qofa itti mul'ata malee kufaatiin itti mul'ata jechuudha. Isinis jireenya keessan keessatti kufaatiin keessan hin laalinaa. Kufaatii keessan irratti hin turinaa. Kufaatii keessan irratti xiyyeeffannoo hin taasisinaa. Kufaatii keessaniin booda bu'aa argatan irratti xiyyeeffannoo yoo gootan yeroo 100s ta'ee, yeroo 200s ta'ee, yeroo 1000s yoo kuftan maal isinitti fakkaata? Kanaafuu jireenya keessan keessatti milkaa'oo ta'uu yoo barbaaddan yaalii keessanitti fufsiisa. Yeroo hundaa yaala, yeroo hundaa baradha, yeroo hundaa qophaa'a. Kana yoo raawwanne milkaa'uu dandeenya. Maaliif? Sababni yookaan immoo kaayyoon yookaan immoo icciitiin milkaa'inaa yeroo hundaa yaaluudhaan keep trying yaalikee itti hundisiisi. Turtii gaarii isiniif haa ta'u.